Isa jedhu. Amantiin Islaamaa waa hunda dura wanni isiin dursitu nageenyaa jechu. Kanaaf insha Allahu ta'ala salaamtaa sawaaba itti qabdan jennee boo ergamaa Rabbiidhaa sallallahu alaihi wasallam. Namni assalaamu alaikum bilafzil qasiir gabaabsee yoo akkanaan jee sawaaba meeqa qaba jee? 10 jechu. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi itti daballaan 20, Wabarakaatuh itti daballaan 30 jechu. Ka deebisullee niyyannaan akkasuma. Kanaaf inshaa Allaahu ta'aalaa waa hunda dura garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa jaallatamaa, guyyaa kabajamaa, guyyaa Rabbiin nama muslimaatiif badhaasa urjii godhee kana kenneef kanaan nu gahuun ni'maadha. Qabla kulli shay'in alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maaliif faffatarre? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akkana ka alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa alhamdulillaahi jechuun kun labsii Rabbiin baasee dalaguu bar. Labsii mootummaa qofa dalaganii isa ka Rabbii dalaguudhaa yoo turfini. Maaliif jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa ista'azzana rabbukum la'in shakartum la'aziidannakum wa la'in kafartum inna azaabii lashadiid. Beeksisa yookaan labsii Rabbiiti bar. Na galateeffadhaa jechuun kun gaafa Rabbiin durirraa ilaa hammaa labsii baasu jeen la'in shakartum la'aziidannakum haa xiqqaattu haa guddattu wama qabdu irratti alhamdulillah jennaan ziyaadaa wallaahiidhaa bar la'in shakartum la'aziidannakum ulamaa'iin laamii qasamaa jeeni bar kakatee wallaahi isiniif ni dahaa jeen. Kanaaf Ergamaan Rabbii aleyhi afdalu salaati wa atamma tasliim hadiisa Imaamul Albaaniin targiib keessa siha godhe kan Nu'maan binu Bashiir irraa odeeffame man lam yashkurillaaha alal qaliil lam yashkurillaaha alal kasiir namni xiqqoo qabu irratti alhamdulillah hin jenne guddoo argatus alhamdulillah hin je'u jee Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Masgiida dhufuun ni'imaadha alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wallaahi billaahi tallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama biraarraa sii laaffisee as dhufuuniif bakka kheyrii Rabbiin si dhaabuun ni'imaadha. Ofirra beeytu alhamdulillah yeroo hunda jetta obboleeyyan islaamaa. Maaliif jennaan ni'imaa guddaan ilmi namaa ofirra beekuu qabu tokko islaamummaa kana. Isinii himeen ture. Madaarijussaalikiin keessatti Ibn Alqayyim Aljawzi qaddasallahu ruuhahu bil janna maal jee jennaan maal jee nuu hime namni fakkeenyaaf harka, qaama, waa hundaan naga ta'ee nyaatee dhuguu kanaan ni'imaa se'ee islaamummaa fi hojii khayrii irratti arkamuu ni'imaa hin seene lam yakun lahu aqlan battatan gonkumaa nama akkasii sammuu qaba jechuun hin dandeenyu jeen meeshuu laal niimaadha garuu Rabbiin nagaa si godhuun qaama keetiin niimaadha nyaattee dhuguunis niimaama Rabbiiti alhamdulillah numa jettaa bar kanuma qofaatu niimaa Rabbiiti jettee islaamummaa kan bakka masgiidaa si dhaabuu ilmii qara'uu khayrii adda addaa hojjechuu kan ammoo yoo niimaa ta'uu wallaalte Ni'imaa keessaahuu ni'imaa guddoo ta'uu yoo wallaalte nama akkasii abadan aqlii qaba jechuu hin dandeenyu. Battaa jee bar jala murii jechuu bar. Ibn al-Qayyim al-Jawz shamsu hazihi al-umma aduu ummata Nabi Muhammad kan ta'e alayhi afdalu salaatu wa atamma tasliim isaatu akkas nuun jedhe. Kanaaf inshaa Allah asitti fakkeenyaaf waan khayrii irratti arganuun alhamdulillaahi jechu. Akkuma Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam fil hadiisi allazii muttafaqun alaa sihatihi maal je'e jennaan faman wajada nafsahu alal khayr faman wajada nafsahu alal khayri falyahmidillah namni lubbuu isaa kana khayrii irratti argare alhamdulillaahi haa je'uu nuun je'e. Waman wajada alaa ghayri zaalika falaa yaluumanna illaa nafsah. Khayrii malee lubbuu isaa bakka biraatti of agarraan lubbuma isaa haa komatu Rabbii miti. Rabbiitu akkas na godheen hin ta'u waan hin taane dalaganii awoo Rabbummaan maarree maarree jeen sun hin jiru. Lubbuma isaa haa komatu jee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Garuu immoo hojii khayrii irra si of agarraan hoo alhamdulillah yaa Rabbi situ irra na kaa'e irruman na dawaamsi. Irruman na tursiisi jedhe. Maaliif wanni firii qabdu takka maali? Irratti dawaamuudha laa. Wanni namaaf khayrii qabdu, wanni addunyaa irra si milkeessu, aakhiraa irra si milkeessu waan takka qabattee irratti dawaamuudha. Akkuma fakkeenyaaf kun aadaa ergamaa Rabbiiti bar sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa Muslimi ka Aishaa irraa dhufe maal jette? Kaana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam izaa fa'ala shay'an daawama aleyhaa ay sabata aleyhaa jettee bar. Ergamaan Rabbii yeroo waan tokko hojjatu wanni sin khayrii taanaan daawama aleyh. Wama san qabatee irra tura, wanni fedhellee yoo dhufte jechu. Ergamaa Rabbiitis aleyhi afdalu salaati wa atamma tasliim fil muttafaqi aleyhi keessa maal jee jennaan, hojiin gama Rabbii jaallatamtuu taate maa daama aleyhi saahibuhu, waan abbaan saadhaa yookaan namni hojii san hojjatu irra dawaameetu isaaf khayrii qabaa jechu. Assabaatu hattal mamaat jechuu jiraa bar. Assabaatu waan takka khayrii takka qabattee, ilmii takka qabattee, salaata takka eegaltee, diin takka eegaltee assabaat hattal mamaat. Waan takka irra ragga'uun hamma duutee qabrii seentutti. Fa'abud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiina jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Gabbartu Rabbii kee hamma duutii dhugaatu si dhufu gabbari jeen. Litoorkiin ta'in seenteen bayinii jechuudha. As-sabaatu hattal mamaat, irra dawwamuu waan takka hamma du'aati jechuudha. Maaliif jennaan maa sabata nabata jette Arabni, akkasiimi? Maa sabata nabata, waan raggaheetu biqila baasa. Waan raggaheetu, obboleeyyan Islaamaa, biqila baasa. Yoo waan takka khayrii dalaydee, salaata yoo salaattee irra raggaate, salaanni kan kee kun samaraa, biqila argata jechuudha. Yoo ilmii eegaltee ilmii san irratti dawaamte, ilmiin kee sun maal ta'a? Samaraa argata, biqila argata. Malee yookaan immoo akka malee taataa jechuudha. Kanaaf ka ulamaa'iin as-sabaat at-talmamaat, waan takka irra gad jabaachuun raggahuun hanga du'aniiti. Kanaaf inshaa Allahu ta'aalaa kan maaddaa haraashii haa ta'u, kan darasaa haa ta'u, kan xaaliba hundaa'u haa ta'u, mataa kiyyarraa hundumarraa wanni barbaachisu maali? As-sabaat, ilmii qabaatu. Warruma fakkeenyaaf salaatumaan ta'in jechuudha. Hunda isaaniirraa wanni eegamu sabaat. Waan qabatan sana irra ragga'u. Wabillaahi tallah, har'a si mul'achuu baattu faayidaa isiidhaa gara fuulduraa garuu teessa. Ba'da alquluubi laa ta'rimu qiimata maa tuhib illaa ba'da faqdi. Gariin qalbiidhaa da'iifa, waan irra jirtu hin beektu eega dhabdee malee. Waan sana eega dhabdee beekta, waan garii sirra jiru sana abadan wanni kun faaya, shillimaata, dahaba, diamond jechuu hin beektu. Garuu immoo gaafa dhabde beekuu dandeessaa jechuudha. Wal muwaafiqu, nama haqa gaxxamaa jechuun al muhaafizu aleeha, wanni kun yoollee itti fakkaachuu baatte yeroo saniif kayrii, nama waan sana gara fuulduraa kayrii ta'uun ooltu jee irra dawaameetu nama kayrii je'amaahi nuun je'an ulamaa'iin islaamaa. Lizaa obboleeyyan islaamaa, wanni fakkeenyaaf ilmi namaa irra jiru kun kayrii hamma si fakkaachuu baatu, sheeyxaanni waan takka gizee eegalte miti, kayrii miti jee irraa si deebisuu danda'a. Kun amala sheeyxaanaati. Gaafa garii sheeyxaanni sumarraa milkaa'uudhaa jeetis waan kayrii sitti bana. Akkuma Hasan tabliisa iblii keessatti maal jeeni, sheeyxaanni kun gosa takka namarraa milkaa'uudhaa jeeti jean, balbala kayriidhaa 100 namatti bana jean. Wama takka namarraa milkaa'uuf jecha. Balbala kayrii 100 sirra bana. Kanaas kayrii, kanaas kayrii, kanaas kayrii, kanaas kayrii sirraa godha. Ati wanni sun kayrii, kayrii, kayrii jettee deemta, gara fuulduraatti maal taatire wama tokko sirraa milkaa'uudhaaf. Gaaf garii kunis ni jiraa beeki. Garuu hamtuun isaadhaa maali? Kayrii ati irra jirtu sharrii sirra fakkeessuu. Kanaanis ni deema. Gaafa ati ilmii eegalte, fakkeenyaaf maaddaadhaas yoo taates jechuudha. Xaaliba diiniitis yoo taate, hundi keessanuu jechuudha. Wanni kun kayrii miti siin jechuu danda'a. Yookaan milkii miti siin jechuu danda'a. Waswaasaami. Wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsa. Eenyu kan immoo waswaasa san beeku? Allahaadha. San gama Rabbii hirkifteetitu waswaasa sheeyxaanaati jetteetini waan sana irra dawaamtee akka biqiltu ta'uudha, obboleeyyan Islaamaa. Wannii dalagan hundinuu kan firee qabduuf Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Aamiin. Lamiin mu aamiin. Aamiin. Waan firii qabdu Rabbi nu haa dalaysiisu. Aamiin. Ni danda'a, waan firii qabdu Rabbi nu haa dalaysiisu. Aamiin. Waan bu'aa qabdu, waan biqiltu Rabbi nu haa dalaysiisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Madrasaa as keessa dhaabbataa jiru kanallee Rabbi galmaan nu haa ga'u. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Kan dhaloota itti ijaaramuu deemu, dhaloonni itti biqilii deemu kanallee Rabbi galmaan nu haa ga'u. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Madrasaa badhaasa ajaa'ibaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osoo nam tokko hin yaadin ka'umsa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tolcheeni as keessa dhaabachuu jira. Rabbi galmaan haa ga'u. Aamiin. Aamiin moo lamin? Aamiin. Rabbi galmaan haa ga'u. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Waa hunda dura bar yoo namni tokko waan tokkoof ka'e. Yoo ka'umsa tole, abadan wanni san ni toltiif. Yoo dura irratti illee waan hin tolle fakkaate. Waan dalagan keessa ka'umsa tollaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wama sana galmaan gaha. Madrasaa kana irraa fudhachuu dandeessa. Ka'umsa toleefi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maqaa inni illee argachuuf ni yaadanne Rabbiin fidee laateef. Fakkeenyaaf jaarama namni hin yaanne jaaramuu deema Rabbi galmaan haa ga'u. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Rabbi galmaan haa ga'u. Isinillee waan isin ittiin jaartan Rabbi isinitti haa kennu. Hunda keenya waan ittiin jaaru Rabbi nutti haa kennu. Yaa Rabbi aamiin. Madrasaa fi majaalisaa fi masgiidowwan waan ittiin jaartan Rabbi isinitti haa kennu. Yaa Rabbi aamiin. Rizqii fuudhamee hin dhumne Rabbi isin bira haa kaa'u. Rizqii gurguddoo ka isin ofirraa quba hin qabne Rabbi isin bira haa kaa'u. Daa'imeentii isin warqii isin quba hin qabne hunda Rabbi isinii haa baasu. Ni jira bar Rabbiin bar wantaa jiraami ma'adina waan Rabbiin awwaala dachii kana keessatti awwaalatee jira bar maal beekta futtuq yoo sii godhe Rabbi hunda keessanuu Rabbi isinii haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Waan musaafiraati beekadha. Akkanumatti jettanii ifirra qisaasina. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Du'aayi qaaliidha beek. Ani hin qaalessine nabii qaalesse. Insha Allah nama irraa milkaa'u Rabbi isin haa taasisu. Anallee ka isinii kadhatu lubbuurraa nama isaa kadhatu Rabbi isin haa taasisu. Aaminii isinillee nama lubbuurraa jedhatu Rabbi isin haa taasisu. Waan isin barbaaddan yaadaa muraada Rabbi isin haa gootu. Yaadaa muraada keessa Rabbi isin haa gootu. Yaa Rabbi aamiin. Ilmii isin barbaaddan ilmii faayidaa qabdu ilmii samanaa Rabbi isin haa barsiisu. Duniyaallee ka isin ofirraa quba hin qabne Rabbi isinitti haa fidu. Bakka gaarii Rabbi nu haa dhaabu. Bakka khayrii Rabbi nu haa dhaabu. Bakka sharrii fi hamtuu hundarraa Rabbi nu haa tiisu. Dhiiraa shamara keenya hundaa'u tokko Rabbi nu haa taasisu. Amantii Islaamaa irratti aqiidaa bareedduu sana irratti nama tokkoomee deemu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Akkana inshaa Allah nama fakkeenyaaf madrasaa kanaaf fakkeenya ta'u hunda keenyaa'u tokko tokko Rabbi nu haa taasisu. Saakee. Akkana insha Allah nama Rabbiin galmaan ga'u Rabbiin haa taasisu. Kanillee lafaa ka'ee tattaaffii itti jiru kanallee imaama keessanillee Rabbi haa milkeessu. Aamiin jettaniimi? Ni hinaaftan malee. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi galmaan haa ga'u. Yaadaa muraada isaadha Rabbi haa guutu. Yaa Rabbi aamiin. Waan Islaamaa kanaaf hin dhaabbadha jee lafaa kee Rabbi galmaan kee Rabbi haa gammachiisu. Hamma agarutti agaree ilmaan ilmaan keessaa oomishamtee addunyaa kana raabsamu hamma agaru nama addunyaarra waa'ee Rabbi haa taasisu. Aamiin. Akkasin jaaf gaan kolkola. Aamiin. Beeku waan biraa. Rabbi akkas haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Achi keessaa baatee madrasaa Shee Aadam Tuulaa irraa baatee ka addunyaarraa raabsamtu ilmaan hamma taa'ee agaru Rabbi umrii isaa haa dheeressu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Du'aa'ii kana nullee nama taa'ee agaru Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaadaa muraada isaadhaa Rabbi haa gootu. Aamiin. Hunda keessanuu yaadaa muraada Rabbi isin haa gootu. Aamiin. Manaa fi ala keessan nagaa fi maallaqa Rabbi isin haa gootu. Aamiin. Maallaqa halaali Rabbi isin haa gootu. Aamiin. Waan isin madrasaa kana ittiin jaartan kan na arbaa biraa hin barbaanne Rabbi isin haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Rabbi nu haa milkeessu. Aamiin. Waan dhagahee fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Nama waan dhagahee fayyadamu kana Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Waan bu'aa qabdu, waan khayrii qabdu hunda irrattuu nama hirmaatu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Sabaata hamma jennu kanallee Rabbi nu haa kennu. Aamiin. Sabaata hamma jennu kanallee Rabbi nu haa kennu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Waan khayrii irratti dawaamu Rabbi nu haa waffaqu. Aamiin. Waan khayrii irratti dawaamu Rabbi nu haa waffaqu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Haasidaa hisdii madrasaa laaltu masjida laaltu Rabbi haa qabu. Aamiin. Waan khayrii laaltu hundaa'u Rabbi haa qabu. Aamiin. Nama garii ka afaan dabellee Rabbi haa qajeelchu. Aamiin. Madrasaa kana irratti nama garii ka afaan dabe Rabbi haa qajeelchu. Aamiin. Rabbi haa qajeelchu. Aamiin. Ka afaan dabe Rabbi haa qajeelchu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Mee niyyaan gaariin sadaqaadhaa nabiin san yoollee galma ga'uu baate numa gaannillee galma ga'a jee nama waan khayrii niyyatu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Kolko namni Islaamaadhaa bar wanni kunillee galma ga'uu baattu fakkeenyaaf akka yaada isaatti baana malee galmuma geessi beeku. Diin Islaamaa miskiina. Yaa diin Islaamaa tujjaara wabillaahi alkariim. Diin Islaamaadha tujjaara yeroo hundaa obboleeyyan Islaamaa. Rabbiin galmaan ga'a. Innummaan sunuu daciifummaa isaarraa galmaan hin ga'u jeeni jennaan daciifummaa imaana isaati beeku. Nama akkasii yaada dabe Rabbi yaada isaa haa sirreessu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Rabbi yaada isaadha Rabbi haa sirreessu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Itti qabee galmaan geenyaallee sumallee nama niyyatu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Akka obboleessa keenya kan nurraa akirame ka akkasii jira bar Rabbi jannata Rabbi haa kennu. Aamiin. Galmaan keenya jee bar niyyaa gaarii mee ilaalmee kolkolo. Niyyaa gaarii galmaan keenya jee bar kaayyoodhaan addunyaarraa deeme. Caffee jannataa keessa Rabbi nu haa kaa'u. Aamiin. Caffee jannataa keessa Rabbi nu haa kaa'u. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Riyaadun min riyaadil jannaa san Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Guyyaa gaarii ilmi namaa ittiin duumee laal. Nuutu galmaan gaadhaan deemee bar. Kaan immoo osuma lubbuun jiruuti. Kun yoom bar keessattuu hin hirmaanne kun osoo hirmaatuu jiruu bar galmaan keenya jee addunyaa irraa deeme. Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Jannatul Firdoosi Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Ma'an wassiddiiqiina washuhadaa wassaaliina sanaa wajjin Rabbi haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Guyyaa gaarii inni ittiin du'e san nama guyyaa qiyaamaallee sanumaan kaafamu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Mar'u yub'asu alaa maa maata alayhi jee nabi namni wama du'e irra kaafamaa bara. Wama duute irra kaafama. Farshoo dhugaa duutu sanuma irratti. Muuziqaa dhaggeeffattaa duutu sanuma irratti. Salaata malee duutu sanuma irratti. Khayrii irra duutu masgida keessatti maaddaa raashidaatee irra duutu sanuma irra kaafama. Almaru yub'asu alaa maa maata alayhi. Ilmi namaa wama du'e irratti kaafama nuun jee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Imaama isaa wama duree godhatee deemaa jiru sana. Imaama isaatii wajjiniin guyyaa qiyaamaa. Yuhsharu nnaasu ma'a imaamihim. Imaama isaanii wajjiniin Rabbiin guyyaa qiyaamaa waan fuuldura godhattee deemtu. Duree kiyya jettee nama godhattee deemtu kanaa wajjiniin guyyaa qiyaamaa dhaa kaafama jechuudha. Namni Nabi Muhammadiin duree godhate maal dhabaree obboleeyyan Islaamaa. Insha Allah nama sanii milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Nama sanii milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Nama Nabi Muhammadiin duree godhatee waan khayrii duree godhatee waan bareedduu niyyatee addunyaa irraa ka'e Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار. آمين. اللهم دعوناك كما أمرتنا. آمين. واستجب لنا كما وعدتنا. آمين. يا رب العالمين. آمين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار. آمين. بالله التوفيق والسلام.